Yesuus gooftaadha warroonni jedhanii waan hiika hin beekneen yoo mara shubbisu akka jahannam seenan kan Yesuus dubbate silan dhageenye moo isaantu Yesuusiin caalaa dhugaa beekaaf kan Yesuus gatanii kan biroo ol baasu. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota sagantaa kana kan taatan hawaasa keenyaa kan muslima akkasumas jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota sagantaa kana kan taatan lammiiwwan keenyaa warra amantii islaamummaatiin ala jirtan ashama harka fuunee isiniin jedha. Tana quba qabdu mata duree jedhuun sagantaa ajaa'ibaa guyyaa hadhaa isiniif qabadhee dhufee jira. Warroonni Yesuusiin goofta jedhan yookaan warroonni Yesuusiin waaqa jedhan hundi azaabni akka isaan eeggatu, qixaaxni akka isaan eeggatu, wanni isaan Yesuus gooftaadha jechoodhaan argatan qixaaxa ta'uu, azaaba ta'uu, Yesuus barsiisuu isaa quba qabduu laata. Tana quba qabduudha mata dureen keenya kan guyyaa hadhaa. Warroonni Yesuus goofta jedhanii yeroo garagaraa dhaadatan yookaan warroonni Yesuus waaqa jedhanii yeroo garagaraatitti dubbatan hundi azaabni jahannamiin qixaaxa akka argatan Yesuus kan barsiisaa ture ta'uu ragaan dubbii kanaallee macaafa qulqulluu jedhamu keessatti akka argamu quba qabduu laata. Ragaan kun eessatti argama jechuun keessaniin oolu. Mee wangeela Maatiyos boqonnaa 7:21 irra kan jiru haa waliin ilaallu kottaa. Kan afaan Oromoo akkana jedha. Yesuustu dubbate jechuudha ka laalaas biratti qalbiidhaan. Yesuus maal jedhe? Jaalala abbaa koo isa waaqa irraa nama hojjatetu mootummaa waaqaatti gala malee namni jireenya bara bara argatu. Namni jannata rabbii argatu jaalala abbaa koo Yesuus Kiristoos hin jenne garuu namootatu fooyyessee maqaa kanaanii Yesuus akkas jedheetiin barsiise malee jaalala rabbii koo jedheen jaalala abbaa koo isa waaqa irraa nama hojjetetu mootummaa waaqaatti gala malee namni jannata rabbii argatuu barbaade ajaja rabbii raawwatudha. Yesuusiin goofta jechuun ammoo wanni inni fidu maali jennaan? Namni yaa gooftaa naan jechuu duwwaadhaan afaan Oromoo irratti dabalame. Maaliif jennaani barreeffamni kun akka jiru kanatti afaan Oromootiinillee akka afaan Amaareffaatiif Ingiliffaan jiru kana yoo hiikame warri Yesuus goofta jedhee dhaadatu, warri Yesuus goofta jedhee shubbisu, warri Yesuus goofta jedhee dachii dhiphisu guutuun isaa maal ta'uu deemaara ree? Duwwaa ta'uu deemaara. Kanaafuu warri kaayoo kana qabate deeroo ta'ee duwwaa ta'uu irra jecha duwwaa jettu ka afaan Amaariffaa keessallee hin jirre, ka afaan Ingiliffaa keessallee hin jirre, kan eeganaa macaafa qulqulluu isa jedhamu kan jalqabaa afaan Giriikii, afaan Aramaayikii, afaan Hibruu keessallee hin jirre itti dabalanii jechuudha. Ka afaan Amaariffaa ammoo ifa godhee lafa kaa'e. በሰማያት ያለውን የአባቴን ፍቃድ የሚያደርግ እንጂ ላላ በሰማያት ያለውን የአባቴን ፍቃድ የሚያደርግ እንጂ ከናቱ ጀነተ ሲነ ማለ ጌታ ሆይ የሚለኝ ሁሉ ጀድ ሁሉ ኤበሉ እንጀን አመናሞኒ ወሮኒ አማንቲ እስላሙማቲና ለጀራማል ጀራን namoota tokkotu jira kan Yesuusiin geeta jedheetiin goofta jedhee waan biraa hojjetu isaanan saniifi jira. Akkasin jedhu kitaabni በሰማያት ያለውን የአባቴን ፍቃድ የሚያደርግ እንጂ isa tana bicha jaalala abbaa koo isa waaqa irraa nama hojjetetu mootummaa waaqaa jannata rabbii argata malee geetaa hoy የሚለኝ ሁሉ Yesuus goofta Yesuus waaqa jedhee warri shubbisuu fi lafa dhiitu guutuun jannanni rabbii isarratti haraama. Jannatan seenu jechuun shakkii tokko malee ibidda jahannamii qixaaxa azaaba seenaa jechuun. Ta Ingiliffaallee mee ilaala. Maatiyos chapter 7 verse 21, not everyone that saith to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven,
but except jechu but jechuun kun malee eenyu malee he that does the will of my father which is in heaven nama ajaja rabbii guute nama seera rabbiitiin bahee gale qofatu jannata rabbii seena malee warri nabiyyi rabbii nabi Iisaan goofta jedhu hundi jannanni rabbii isaan irratti eegana ammallee harama wanni isaan argatan jahannami jedhee kitaabni lafa kaa'e Yesuus kabarsiise naan goofta hojjetan jahannamiin seentaniidha Yesuus geetaano Yesuus gooftaadha jedhee warroonni iddoo garaagaraatiin lafa dhiitu guutuun galanni isaa jahannamiin ta'u wangeela Maatiyos boqonnaa 7:21 irratti arganna maaliif Yesuus akkamitti ani waaqa goofta jedhee akkamitti dubbata kaayoonni inni dhufee fi fagala wangeela Maatiyos boqonnaa 5:17 irratti lafa kaaheera kaayoon Yesuus ergameef maal akka ture gooftummaa labsuuf miti maal jedhe seeraa fi barsiisa raajota diiguuf hin dhufne waan dhufe hin se'ina ani isa raawwachuudhaaf dhufe malee diiguudhaaf hin dhufne jedhe inee higgiinna nabiyyaatiin lamaashar mataa imsalachuu jedhe fassimo lifassiminji lamaashar almattaa'un jedhe nabiyyi kamitu gooftummaa labsate nabiyyi kamitu waaqummaa labsate nabiyyi kamitu ani waaqa jedhe waan nabiyyiin tokko hin labsine Yesuus labse taanaan wangeelli Maatiyos 5:17 soba ta'a jechuudha seeraa fi barsiisa raajota diiguuf hin dhufne jedhe akkuma nabiyyoonni biroo seera barsiisan seera barsiisa akkuma nabiyyoonni biroo rabbiin tokkichummaa himan tokkichummaa hima akkuma nabiyyoonni biroo rabbiin eeganaa gabbaramaan haqaa isa jedhan anillee akkasuma jedha akkuma nabiyyoonni biroo anillee ergama jedhan anillee ergama jedha kanuma barsiise malee Yesuus Kiristoos የነብያቶችን ነብያትንና ህግን ለማሻር አልመጣውም ጀዳካ ሃይ ጌታ ጀዴ ጅራ የሮ ወይ ጌታ ጀናን በቃ ረኮን ቀቡ ጀዴ ጌታን የስሉ ዝም አለ ከዛን ወደደ ለምን ይወዳል ማቴዎስ 5:17 ለፈካ ሂጅራ ዋንታቴ ወንኒኒ በርሲሴ ማሊ ከንጀሮሞ ኢየሱስ ኢልማ ነማ ማል በርሲሴ ወጀኔ ወንጌለ ዮሐንስ 17 ይራት ተርገን ማል ጀዴ በርሲስ ዋቀዮ ኢሰቶክቸ ኢሰዱጋ Yesuus Kiristoos isaati ergite beekuun isiitanatu jireenya bara baraati jedhe waaqni tokkichi dhugaa jira ka sana booda jiru ka himatamu ka waamatamu guutuun waaqa kijibaati Yesuus inillee waaqa jennaan waaqni waaqa dhugaa booda dhufu hundi waaqa kijibaati jedhe Yesuus Kiristoos waaqni waaqa dhugaa tokkicha ka Yesuus waaqa kiyya jedheeniin ala dhufu hundi waaqa kijibaati waaqa sobaati waaqni dhugaa isa kana namni tokkichummaa rabbii beeke namni ani ergamuu waaqa dhugaatiin ergamuu beeke nama kanatu jannata rabbii jireenya bara baraa argataa እውነተኛ አምላክ ብቻ የሆንኩን አንተንና የላኮንም ኢየሱስ ክርስቶስ ያውቁታን እቺናት የዘላለም ሕይወት የደ በርሲሴ ማለ ani waaqa nawaaqeffadha jedheen beeku maaliif waan kana dalaga jennaan sababni maaliitiif Yesuus waaqni dhugaa tokkicha ani ergama jedhee wonni inni barsiisuuf kaayoon inni dhufeef akkuma gabroonni rabbiin gabbarte rabbiin gabbaree warra rabbitti amanee tokkichummaa rabbii qabate wajjin jannata seenuuf waan ta'eef wangeela Yohaannis 4:23 ilaala Yesuus deebisee eenyullee yoo na jaalate dubbii koo ni raawwata abbaan koo ammoo isa ni jaalataa jedhe rabbitu isa jaalataa jedhe anaa miti isa jaalatu rabbitu isa jaalata nuyis isa bira ni dhufnaa jedhe eenyu aniin gabricha rabbii ta'ee nabiyyi rabbii ta'ee ergama rabbii ta'ee fi warri tokkichummaa rabbii ta'an barsiise kana qabatee ani ergama rabbii ta'uu amanee dubbii kana raawwate nu hundinuu walii gallee rabbiin bira dhufnaa eegana maal argannaa iddoo jireenya isa bira ni godhannaadha rabbiin biratti jireenya abadii arganna jedheetiin nabi Iisaan yookaan Yesuus Kiristoos barsiise jechuudha kanaafuu warri Yesuus Kiristoosiin goofta jedhe hundi isaa ibidda jahannamii malee wanni inni argatu gonkuma hin jiru yeroo garagaraatitti namoonni Yesuus Kiristoosii kallattii ittiin eegana haasawa isaa micciiranii ittiin nama soban jira yoo rabbi fedhe isaa ammoo kutaa itti aanu keessatti ka isiniif qabadhee dhufu ta'a jallataa hunda rabbiin haa qajeelchu kanaaf addarraa jalqabdanii Yesuus gooftaa warri jechuun suusii isinitti ta'e galanni keessan ibidda qofa ta'uu hubadha Yesuus ጌታኖ ያለው ሁሉ መድረሻው ጀሃነም ነው ስለዚህ ጀሃነምን ከምትገቡ ኢየሱስ የአላህ መልእክተኛ መሆኑን አምናችሁ ወደ ዘላለማዊ ህይወት ጀነት ለማግባት ካሁኑኑ ወደዚህ እንድትመለሱ ጥሪዬን አቀርባለሁ ጀለታሁን ደረቢን ሀቀጀቹ በሩም ሰብሮቲን ሀጋ የሮ ብሮ ወልት ደብኑት ነጋ ረቢ ከሰናፍ ጅራዳ ወሰላሙ ዐለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ